Akkam jirtu ijoollee keenya, ijoollee Oromoo fi afaan Oromoo kan dhageessan hundinuu. Paartiidhaan adda adda qoqqoodnee kan nuti isin biraan gahaa jirru Jeneraal Fiiziksiidha. Koorsii barattoota haaraatiif kennamu jechuudha. Har'a immoo paartii arfaffaa irra geenyee jirra. Kutaalee darban 3 keessatti paartii tokkoffaa, lammaffaa fi sadaffaa keessatti diteeyilii keessa gadi gallee wantoota baay'ee ilaalaa turre. Fakkeenyota baay'ee fi gaaffilee garaagaraa hedduus hojjennee jirra. Yoo hin ilaalle ta'e gamanumaan akkasiin ilaaltan yookaan ilaaluu ni dandeessu. Sarchi gootanii yeroo daawwattan yookaan yeroo ilaaltanii akka diraamaa yookaan akka fiilmii wayii cal jettanii ija qofaan ilaaluun badaa bu'aa qabeessa isin hin godhu yookaan akka diraamaa zim jedhanii ilaaluurra yaadannoo qabachaa ilaaluun barbaachisaadha. Paawus godhanii ilaalanii ka'anii irra deebi'anii hojjechuudhaan cheeggochaa mirkaneessaa deemuun gaarii ta'a. Kana jechuun kan isiniif qophaa'es ga'aa waan ta'edha. Barsiisaa isin barsiisurraan kan hafe viidiyoon kun gahamadha. Kana jechuun viidiyoo biraa isin barbaachisu, barsiisaa biraa isin barbaachisu, kitaabolee hedduu riifer gochuu isin barbaachisu, intarneetii garaagaraa waan garaagaraa walitti kuusuun isin barbaachisu. Wanti isiniif qophaa'e asirratti waama ga'aadha jechuudha. Gaaffilee kana hojjennaan sirriitti dhaggeeffachaa yaadannoo qabachaa gaaffilee kana sirriitti hojjettanii sirriitti dhaggeeffannaan chaaptarii kanaa fi paartiin isiniif qophaa'e kun wanta baay'ee gahaadha. Gaaffilee garaagaraa gaaffilee dabalataa yoo barbaaddan immoo afaanuma Oromoo afaanuma keessaniin baay'inaan kanan hojjedhe jira. Jala seentanii search gootanii kaaninuus tiitoriyaal tiyuub kan jedhu jala seentanii gaaffilee baay'ee gaaffilee shaakalaa ilaaluu dandeessu. Kana malee sirriitti ilaaltanii gaaffilee kana fakkeenyota kana hojjettanii jennaan 100% shakkii tokko iyyuu hin qabdan jechuudha. As dhaqii achi dhaqii biraa wanta tokko isin hin gaafatu. Kanaaf iyyuu waan meeqa qabanii gadhiisuu irra waan tokkotti xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Dhumarratti kanan jechuu barbaadu kanneen chaanaalii keenyaaf haaraa taatan yookaan miseensa hin taane jechuudha. Sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoon keenya akka isin hin jalaan dhokanneef godha. Sabiskiraayib hin goone taanaan viidiyoo keenya qalliitti sarchi ta'ee isiniif hin dhufu. Kana malee immoo viidiyoolee yeroo gadhiifaman hin argitanii isuma laaltan iyyuu deebi'ee isin jalaa dhokataa jechuudha. Sabiskiraayib gootanii nu hordofuudhaan. Kana malee koomenti gootanii yaada keessan nuuf kennuu qabdu, nu jajjabeessuu qabdu, nu bira dhaabbachuu qabdu. Kana jechuun dhamaatii hedduu keessa darbamee waan hojjetamedha. Viidiyoo baay'ee ilaalamee, kitaabota hedduu riifer godhamee, kana malee intarneetii garaagaraa irraa dubbifameetudha kan hojjetamu. Cal jedhamee wanti waan hojjetamu miti, waan qulqullina qabudha kan hojjetame. Akkasitti wayyaa, akkasitti sirreessii, akkasitti sirreessa, akkasitti sirrate, gaaffileen akkasiitu hojjetaman jettanii waan isin koomentii gootanii yeroo isin koomentii gootan kan nu qaqqabudha. Ilaallaa, hin sirreessinaa jechuudha. Kanaafiyyuu jajjabaadhaa, akka kanattiin wal jajjabeessinaa. Waaqayyo isin haa gargaaru isiniin jedha. Gamanumaanii gara kutaa keenya isa arfaffaa yookaan paartii 4tti gamanumaan hin dabarra. Components of vector kan jedhu ilaallaa agarsiisuu fi vectorii fayyadamnee ilaallu. Mee fakkeenyaaf vectorii kanaanii vector A haa jennu. Vectorii kana gaafa ilaallu kallattii lamarra adeemaa. Tokko kallattii dalgaa yookaan x axis irra deemaa jira. Kan biraan immoo achoolis ka'aa jira. Kallattii lamarra deemaa jira. Vektoriin kun inni dalga kana akkas adeemu AX yaa jennu. Inni achi ol ka'u immoo
AY haa jennu. Yeroo kana AX fi AY components of vector A jedhamu. Components of vector A jedhamu. Asiin kaa'uu dandeenya. Kan inni ol ka'u yookaan AY jechuu dandeenya. Iddoon kun immoo teettaa jenna. Teettaan AX kanarraa hamma inni achi ol ka'ee adeemaa jiru kofadha jechuudha. Kofa kana gidduuti. AX, AY fi teettaa barbaaduuf saayinii, koosaayinii fi taanii fayyadamna. AX yeroo barbaadnu horizontaalii kana yeroo barbaadnu koosii fayyadamna. Akkuma beekamu cos of teettaan wal qixa adjacent ishee kana teettaadhaa gaditti kan jirtu kuni adjacent jenna. Inni kun immoo hypotenuse jedhama. Dheeraan kun jechuudha. Vector A kun hypotenuse jenna. Inni kun immoo teettaadhaaf oppositeedha. Opposite jenna. Kanaaf cos of teettaan immoo wal qixa adjacent over hypotenusedha. Hypotenuse. Kanumarraan ka'uudhaani cos of teettaan wal qixa cos of teettaan wal qixa adjacent. Adjacentiin maaloodha? AX. AX over hypotenuse no A dha. Vector A jechuudha. Cross goonee maal arganna? Asii AX wal qixa A times cos of teettaa arganna. Kan asitti yeroo barreeffannu AX wal qixa A times cos of teettaati jechuudha. Saayinii yeroo fayyadamnu immoo sin of teettaan wal qixa opposite over hypotenuse. Opposite jechuun teettaadhaaf opposite kan ta'e AY dha. AY over hypotenuse keenya immoo A dha. Sin of teettaa cross gaafa goonu AY wal qixa A times A baay'isuu sin of teettaa. A baay'isuu sin of teettaa. A baay'isuu sin of teettaa nuti jechuudha. Teettaa keenya argachuuf immoo taanii fayyadamna. Taanii yeroo fayyadamnu teettaa argachuuf fayyada jechuudha. Tan of teettaan wal qixa opposite over adjacent. Tan teettaan wal qixa oppositiin AY dha. AY over adjacentiin AX dha. Teettaa kana argachuuf gama lachuu taaniidhaaf irraa tan over tan. Taaniidhaaf gaafa irru as jala waan jira. Taaniin kun taanii kana ni bada. Kana booda teettaan wal qixa waan tan over waaniin kun wal galagalee kanaan baay'ata. Tan inverse jechuudha. Tan inverse times AY over AX jechuudha. Kanaafiyyuu tan inverse of AY over AX jechuudha. A kana yeroo barbaadnu immoo Pythagorasiin fayyadamnee barbaaduu dandeenya. A keenya kana yeroo barbaadnu Pythagorasitti yeroo fayyadamnu fakkeenyaaf kun digirii 90 yoo ta'e kun C dha. A fi B yoo ta'e kuni C square wal qixa A square plus B square kan jedhu durumaan beekna formulaa Pythagoras jechuudha. C kan argachuuf raadikaalii gadi galchina. C keenya wal qixa under radical of A square plus B square ta'a jechuudha. Kanaafiyyuu karaa kanaatiin gaafa dhufnu A keenya wal qixa under radical of A x square plus A
y square nuuta jechuudha. Akkasittiin immoo A argachuu dandeenya. Foormuloota kana karaa inni dhufee fi foormulaa kana tokkoon tokkoonsaa qabachuu dirqama ta'a jechuudha. Mee foormulaa kana fayyadamnee fakkeenya tokko gabaabsinee haa hojjennu. Veekteriin kun 60 niwutoonii yoo ta'e, teettaan immoo 30 digirii yoo ta'e, kompoonentoota isaa barbaaduudhaaf yoo gaafatamne amma fakkeenyaaf veektar A akka veektar A'tti kana fudhanna. Kana A jennu kuni x axis irra kan deemaa jiru AX jenna. Y axis kanarra achi ol kan deemaa jiru immoo AY jenna. Yeroo kana asinne AY keenyatti barreeffachuu dandeenya. Tokkuma dhagatii ta'eef asiis AX jechuu dandeenya. Rakkoon qabu kuniif kun wal qixadha. Kana booda kompoonentoota yeroo barbaannu fakkeenyaaf AX yeroo barbaannu AX'n wal qixaa akkuma foormulaa kanarraa argaa jirru A times cos of teettaadha. Kana jechuun A keenya 60 qabna. 60 baay'isuu cos of teettaa. Cos of teettaa 30 qabna jechuudha. Cos of 30 digirii jechuudha. 60 baay'isuu cos of 30 digiriin immoo duwwaa tuqaa 886 akka kaalkuleetara irraa argamutti jechuudha. 60 baay'isuu duwwaa tuqaa 866 ta'a jechuudha. Walqixa meeqa nuu ta'a? 60 baay'isuu duwwaa tuqaa 866 52 nuu ta'a. 52 nuu ta'a jechuudha. AX'n keenya 52 niwutooniidhaan nuuf kenname niwutoonii jennee gochuu dandeenya. Kana jechuun humni kallattii yookaan humna horizoontaal irra deemaa jiru 52 niwutoonii kallattii X irra kan deemaa jiru jechuudha. AY'n keenya immoo wal qixa akkasii argaa jirru A times sin of teettaa. A'n keenya akkuma silaa 60 baay'isuu sin of teettaa. Teettaan meeqa? 30. Sin of 30 digirii jechuudha. Sin of 30 digirii jechuun 0.5 baay'isuu 60. 0.5 baay'isuu 60. AY'n keenya immoo wal qixa 60 baay'isuu 0.5 30 niwutoonii ta'a jechuudha. Humni kallattii Y'dhaan harkifamaa jiru immoo 30. Kallattii lamaan jechuudha. X irra 52 niwutooniidhaan deemaa jira. Y irra immoo 30 niwutooniidhaan deemaa jira. Kompoonentis kan jedhamu AY fi AX kanadha jechuudha. Mee fakkeenya kana ilaalleetu kutaa itti aanutti dabarra. Fakkeenyaa fi yoo akkasitti nuuf kenne calculate the magnitude of resultant vector and its direction jedhee nu gaafachuu danda'a. Akka kanatti nuuf kenne jechuudha. Kanas barreeffamaan nuuf kennuu danda'a. Fakkeenyaaf positive x axis kanarraa digirii 30 digirii ol ka'ee niwutoonii 15 irratti veektarii jiru akkasitti nuuf kenna. Magnituudiin karaa kanaan immoo negative x axis irraa yookaan west irraa jechuudha. Kallattii akkasitti west jedhee east jedhee north jedhee kennuu danda'a. Asiin immoo west irraa 60 digirii magnituudii 18 niwutoonii nuuf kenne akka kanatti nuuf kennuu danda'a. Yeroo baay'ee gaaffii akkasitti nu gaafata jechuudha. Kana jechuun mee asirratti haa ilaallu. 15 nuuf kenne 15 niwutoonii nuuf kenne asiin 15 niwutoonii nuuf kenname asirra kan nuuf kenname immoo 18 niwutooniidha. Asiin 60 digiriidha.
asii 30 digiriidha kan irraa ol kakka'ee jiru jechuudha. Yeroo kana barbaadnu amma fakkeenyaaf kanarratti vektarii kanaaf amma kana F1 haa jennu. F1 F2 haa jennu. Yeroo kana kanneen kompoonentiitti qoqqoodna. Kana mee F1dhaa fi F1X jenna. Mee kana kallattii X irra kan deemaa jiru jechuudha. Isa kana immoo F1Y jenna. As dhufnee isa kana immoo F2X jenna. F2Y jenna. Akkuma barbaaduun nu ta'utti jechuudha. F1X kana gaafa barbaadu akkuma silaa maal fayyadamna? X kanaa fi koosii fayyadamna. Kanaafuu F1X wal qixa meeqa qabna? F1 akka fakkeenya silaatti jechuudha. F1 times cos of theta. Cos of theta. Theta jechuudha. Kana booda F1 X wal qixa ta'a. F1 meeqa? 15 baay'isuu cos of theta cos of 30 digirii jechuudha. 30 digirii. F1 X wal qixa 15 baay'isuu cos of 30 jechuun meeqa ta'a? Cos of 30 duwwaa tuqaa 866dha. Eeshi duwwaa tuqaa 866 15 baay'isuu duwwaa tuqaa 86 F1X 15 baay'isuu duwwaa tuqaa 866 13 ta'a. 13 niwutoonii ta'a jechuudha. F1 X keenya meeqa ta'e? 13 niwutoonii jechuudha. F1 Y keenya immoo F1 Y immoo wal qixa saayinii fayyadamna sammuu. Saayin jechuun opposite over hypotenuse dha. Opposite yookaan saayinii opposite kanaaf opposite theta F1 Y dhaa fi saayinii fayyadamna. Kunis F1 times sin of theta jechuudha. Akkuma formulaa silaa kana yeroo fayyadamnu meeqa ta'a? F1 keenya 15 baay'isuu sin of theta keenya 30 F1 Y wal qixa 15 baay'isuu sin of 30 meeqa? Sin of 30 0 tuqaa 5 torba tuqaa 5 ta'a. F1 Y wal qixa torba tuqaa 5 niwutoonii ta'a jechuudha. Kanas mee achi dabarfannee barreeffannaa. F1 Y wal qixa torba tuqaa 5 niwutoonii. F1X fi F1Y akkasitti xumurree F2tti yeroo dabarru akkuma isa kanaa gargaaramna. F2X wal qixa F2 times cos of theta. Akkaataatti fudhannuu qabna gaa isa 60 kanaa jechuudha. Asii iddoo kanatti kwaadiraantii lammaffaa keessa jira. Kwaadiraantii lammaffaa keessatti 60 jechuun asii baanii dhufnee as keessaa ammasittidha jechuudha. Kan nuti ilaallu X axis irraa kaaneetu. X axis irraa sababa kaanuuf teettaan keenya kan inni ta'u 180 hir'isuu asitti teettaa R akkuma kanaan dura ilaalatu. Teettaa R kutaa isa darbe keessatti iddoo kanatti teettaa R jedhamu. Kanaafuu asiitii teettaan R keenya kwaadiraantii lammaffaa keessa jira yoo ta'e teettaan keenya 180 hir'isuu teettaa R ta'a jechuudha. Teettaan keenya 180 hir'isuu teettaa R ta'a. Kanaafiyyuu meeqa ta'a? 180 hir'isuu 60 jechuudha. Kanaafuu cos of 120 digirii ta'a jechuudha. Hir'isuu F2. F2 keenya 18 niwutooniidha. Walqixa F2X dha. F2X walqixa 18 baay'isuu cos of 120 18 baay'isuu cos of 120 negatiiva
0.5 jechuudha. Kana booda meeqa nuu ta'a? F2 x keenya wal qixa 9 ta'a jechuudha. Minus 9 niwutoonii ta'a jechuudha. Asuma yeroo barreeffannu F2 x wal qixa -9 niwutoonii yoo ta'e. F2 x keenya akkasitti erga argannee F2 y keenya yeroo barbaannu F2 y kanadha saayinii fayyadamna asii. F2 y wal qixa F2 times sin of theta. Akkuma sin of theta teettaan keenya asii kaaseetu hanga asitti kan deemu ilaalla. Innis 880 hir'isuu 60 jechuudha. F2 keenya 18 times sin of 100 sin of 120 jechuudha. Digirii F2 y wal qixa 18 baay'isu sin of 120 0.8 jaha 0.8 jaha 18 baay'isu duwwaa tuqa 8 jaha ammoo F2 y equals to 15.6 niwutooniidha. F2 y keenya kan arganna. F2 y wal qixa kanneen akkasitti arganna. Kan nuti gaafatamne magnitude of the resultant vector and its direction. Magnitude isaanii gaafa barbaannu asiitii F1 x qabna, F2 x asii qabna, F1 y, F2 y akkasitti jira. Kanneen yeroo kompoonentii isaaniitiin walitti daanu summation of fx wal qixa F1x plus F2x. Idaamni kallattii horizontaalii irra jiru jechuudha. Kanneen horizontaalii irra jiran isa kanaa fi isa kana walitti daana. Innis F1x keenya 13 niwutooniidha. Ida'uu F2x keenya immoo minus 9 niwutooniidha jechuudha. Kanneen gaafa walitti daanu 13 hir'isuu 9 ta'a. Summation of Fx wal qixa 4 niwutooniidha. Summation of Fy idaama kallattii olirra deemaa jiru. Inni immoo F1y fi F1y plus F2y. F1y 7.5 niwutooniidha. Plus F2y immoo 15.6 niwutooniidha. Yeroo kana idaanu 23.1 niwutooniidha. Summation of Fy kana nuu ta'a. Fx keenya 4 niwutooniidha. 4 niwutoonii amma iddoo kanatti fakkeenyaaf kun 4 niwutoona jenna. Fy keenya immoo isatti qaxxalee 23.1 niwutoonii achi ol jechuudha. Inni kun immoo achi ol 23.1 niwutoonii ta'u. Fr keenya yookaan force of resultant keenya magnitude keenya jechuudha. Isa gaafa irraa baafannu inni immoo asii kaasee akkasitti asii baafanna. Fr keenya jechuudha. Fr keenya ta'ee asii immoo aangilii keenya qaba yookaan daayirekshinii keenya isa gaafatamne jechuudha. Kuni magnitude of resultant yoo ta'e inni kun immoo aangilii keenya yookaan daayirekshinii keenya jechuudha. Fr keenya kan yeroo barbaannu Pythagoras formula fayyadamuu barbaanna. Fr keenya
wal qixa under radical of fy square plus fx square dha. Karaa gabaabaa jechuudha. FR'n wal qixa under radical of 4 square plus 23.1 square. Kana booda magnituudiin keenya wal qixaa 4 square ta'uu 23.1 square kan inni ta'u 23.44 niwuutonii ta'a. Kana ta'a jechuudha. Kana jennee asitti 23.44 teettaa keenya gaafa barbaanne teettaan wal qixa tan inverse of opposite over adjacent opposite fy dha. Fy over adjacent fx. Teettaan keenya wal qixa tan inverse of fy 23.1 qabna irra asii 4 qabna fx keenya. Teettaan wal qixa 80.2 digirii arganna. Kanaafiyyuu walumaa gala deebiin keenya maagniitiidiin keenya yookaan FR'n keenya 23.44 niwutooniidha. Aangiliin keenya immoo yookaan daayireekshiniin keenya immoo 80.2. Components of vectorii in 3 dimensional irratti ilaalla. Kanaan dura kan nuti ilaalaa turre 2 dimension irratti akkamittiin kompoonentii vektorii tokko barbaadudha kan nuti ilaalaa turre. Amma immoo kan nuti as keessatti ilaallu amma kun vektorii yoo ta'e vektoriin kun asiin x qaba achi ol immoo y qaba kallattii y tti deemaa jira. Kallattii y tti deemaa jira. Asiin immoo z tti yoo deemaa jira ta'e 3 dimensionii jenna. Kallattiilee sadii irratti argama yoo ta'e 3 dimensional jenna. Mee kana keessatti vektoriin kun x irraa kaasee aangiliin jiru mee kana vektor A haa jennu. X irraa kaasee aangiliin jiru kun immoo teettaa x haa jennu. Hanga vektoriitti kan jiru jechuudha. Y irraa kaasee kan jiru immoo aangilii kana teettaa y haa jennu. Z irraa kaasee kan jiru immoo aangiliin jiru teettaa z jenna. Yeroo baay'ee kana keessatti gaaffilee nuti gaafatamnu direction of cosine fi direction of angle kan jedhu nu gaafata. Find direction of cosine and find the direction of angle jedhee nu gaafata. Walumaa gala kan nuti asitti beekuu qabnu 3 dimensional irratti vector A ni wal qixa AX, AY, AZ kallattii sadan irratti argamaa jechuudha. Direction of cosine gaafa barbaannu immoo cos of theta x cos of theta y fi cos of theta z dha. Kanarraa kan argannu jechuudha. Direction of cosine kan inni jennu warreen kana sadanidha. Direction of angle kan jennu immoo theta x, theta y, theta z dha. Warreen kuni direction of cosine jedhamu. Warreen kun immoo direction of angle jedhamu. Mee akkamittiin direction of cosine fi direction of angle kanneen kanarraa baafanna? Cos of theta x gaafa baafannu asiitii ishee kanaa jechuudha. Cos of theta x ishee kana gidduu gaafa baafannu cos of thetaan
walqixaa waanuma duraan beenu si yaadachiisuudhaa fi adjacent over hypotenuse asumarraan kaane. Asumarraan gaafa kaanu teetaa eksiidhaa fi yookaan aangilii kanaaf iddoo kanatti adjacent kan ta'e jiru ishee kanadha. Ishee kana maal jechuu dandeenya? AX jechuu dandeenya. Ishee kana immoo AY jenna asumaan jechuudha. Kana booda maal goonaa? Cos of teettaan walqixa adjacent AX over hypotenuse. Hypotenuse akkamitti fudhannaa? Magnitude-dhaan fudhanna. Magnitude of Aadhaan fudhannaa jechuudha. Asumarraanii cos of teettaa X keenya arganne jechuudha. Cos of teettaa X keenya asumaan argannaa jechuudha. Cos of teettaa X walqixa AX over magnitude of A kanumaan arganne. Kan cos of teettaa Y kana immoo akkuma kitaaba jirutti kallattii maanii bakka X kana Y goonaa AY over magnitude of A. Isa kana immoo AZ over magnitude of A. Kanneen akka kanatti argachuu dandeenya jechuudha. Kanneeni maal jedhamu? Direction of cosine jedhamu. Direction of cosine jedhamu. Kanneen argachuuf immoo fakkeenyaaf teettaa X argachuudhaaf cos of teettaa X walqixa AX over magnitude of A. Kana booda kana teettaa X kana argachuuf over cos jenna. Asis over cos over waanidha asii kan jiru. Cosiin kun cosiidhaan hin badaa. Cos over waan jechuun immoo cos inverse yookaan cosine inverse ta'a. Kanaafuu teettaa X'n keenya walqixa cos inverse of AX over magnitude of A ta'a. Karaa kanaanii teettaa X argannaa jechuudha. Teettaa X'n keenya kanaafiyyuu cos inverse of AX over magnitude of A ta'e jechuudha. Kanumarraa ka'uun teettaa Y'in keenya immoo cos inverse of AX AY jennaa. Kana immoo AY over magnitude of A jennaa. Teettaa Z argachuuf immoo cos inverse of AZ jenna asitti immoo AZ over magnitude of A jennaa jechuudha. Kana keessatti egaa wantoonni nuti gaafatan wantoota kana lamaan. Kuni direction of cosine jenneerra. Kun immoo direction of angle jenna. Amma kanarraa kan nuti baruu qabnu foormuloonni kun yookaan direction of cosine fi direction of angle kana yeroo baay'ee kan nuti gaafatamnu kanneen lamaanidha jechuudha. Mee asumaan immoo magnitude of A kun immoo maal jechuudha? Akkuma kanaan dura beeknu magnitude jechuun A kana yoo ta'e magnitude isaa A kanadha. Magnitude isaa immoo under radical of AX square plus AY square plus AZ squareidha. Waan biraa waan haaraa tokko hin jiru. Kanadha jechuudha. Kana barbaaduudhaafidha. A over AX over magnitude of A kanan hojjennaa jechuudha. Mee fakkeenya tokko fudhannee haa ilaallu. Akkaataan itti hojjetamu fakkeenya tokko fudhannee ilaalla. Yeroo hojjennee kaanu immoo direction of cosine sun square ta'anii walitti ida'amanii dhumarratti deebiin isaanii tokko dhufudha. Fakkeenyaaf direction of cosine cos of theta x square plus cos of theta y square plus cos of theta z squarein walqixa tokko ta'a. Yeroo hojjennee kaanu immoo kanaan check goona jechuudha. Hojjennee direction of cosine hojjennee square goonee walitti daanee tokko nuuf fiduu qaba. Kana keessatti kanneen beekuu qabnaa jechuudha. Kanaafiyyuu foormuloota kana sirriitti beekuun dirqama ta'uu
direction of cosine hojjechuu fi direction of angle hojjechuuf yeroo baay'ee waan gaafatamuu fi kanneen beekuun barbaachisaadha. Mee gaaffii kana asumaan gaafa laallu find direction of cosine and direction of angle jedhee kanneen sadan yoo nuuf kenne akkamitti nuuf kennuu isaati akka isa kanaatti nuuf kennuu isaati akka eetti akka kanaatti nuuf kennuu isaati jechuudha. Kanneen gaafa barbaannu mee kanarraa jalqaba direction of cosine gaafa barbaannu cos of theta x walqixa ax over magnitude of ax kan jennu ax ay az akka kanatti nuuf kennee jira jechuudha. Ax keenya kanaafiyyuu 6 jechuudha. 6 irraa magnitude of a. Magnitude of a barbaaduuf immoo a keenya immoo walqixa under radical of 6 square plus minus 3 square plus 4 square. Magnitude of a walqixa 61 nuu ta'a. 61 ta'a. Magnitude of a keenya 61 arganne a keenya immoo ax keenya immoo 6dha. Kanaafuu cos of theta x walqixa 6 irraa magnitude of a jechuudha. Kana booda cos of theta x keenya walqixa 6 irraa under radical of 61 jennee deebifna. Cos of theta y keenya immoo cos of theta y equals to ay over magnitude of a. Kanaan barbaadanna jechuudha. Kanaan gaafa barbaadannu magnitude of a keenya 61 suma silaa ta'a. Cos of theta y keenya walqixa ay keenya amma minus 3dha. Minus 3 over under radical of 61 dha jechuudha. Cos of theta y keenya walqixa minus 3 over 61 ta'a. Inni itti aanu immoo cos of theta z. Cos of theta z immoo walqixa az over magnitude of a. Cos of theta z walqixa az keenya meeqa nuu kenname? 4 nuu kenname. 4 over magnitude of a immoo 61dha. Kanaafuu cos of theta y theta z equals to 4 over under radical of 61. Direction of cosine keenya akkasittiin arganna. Asumaan immoo direction of angle gaafa barbaannu immoo amma theta x kana yeroo gaafa barbaannu theta x keenya immoo asumaanii cosii kana jalaa baafnee cos inverse jenna. Cos inverse jennee 6 over root of 61 jenna jechuudha. Akkuma formulaa isaa theta x maal ture? Cosine inverse of ax over magnitude of ax over magnitude of a ture. Kanumarraan kaanee cos inverse fudhannee ax keenya 6dha. Magnitude of a keenya immoo root of 61dha. Asumarraan fudhannee kana kaalkuleetarii fayyadamnee hojjenna jechuudha. Kaalkuleetarii gaafa fayyadamnee hojjennu theta x walqixa 39.8 digirii nuuf ta'a jechuudha. Kaalkuleetariidhaan cheek gochuu dandeessu. 39.8 digirii nuuf ta'a. Kana booda theta x keenya 39.8 digirii jechuudha. Theta y gaafa barbaannu immoo theta y
walqixa cos of inverse minus cos inverse of ay over magnitude of a. Formulaa keenya gargaaramnee kanneen argannaa jechuudha. Kanaafuu teettaa waayinii walqixa cos inverse of ay minus 3 over magnitude of a root of 61 meeqadhaa teettaa waayin keenya 112 tuqaa 6 digirii ta'a jechuudha. Kanneen as jennee gaafa barreeffannu teettaa waayin walqixa 112 tuqaa 6 digirii ta'a jechuudha. Teettaa zeddiin keenyas asumaanii cos inverse of 4 over root of 61 ta'a. Teettaa zeddiin walqixa 59 tuqaa 2. Kanneen kaalkuleetarii fayyadamna. Kanarratti kaalkuleetariidhaanii hojjenna jechuudha. Kanaafuu teettaa zeddiin walqixa 59 tuqaa 2 digirii arganneerra. Kuni direction of angle jenna. Inni kun direction of cosine, inni kun direction of angle dha. Kanneen nuti gaafatamnes asitti direction of cosine and direction of angle nu gaafate. Kanneen akka kanatti karaa salphaa foormulaa keenya fayyadamnee akka kanatti hojjenna. Check gochuudhaaf immoo cos theta x square plus cos of theta y square plus cos of theta z square walqixa tokko jenne. Kanaafuu cos of theta x keenya immoo 6 over root of 61 square plus minus 3 over under radical of 61 square plus 4 over under radical of 61 square. Kun maal ta'uu qabaa? Tokko nuu ta'uu qabaa jechuudha. Kana yeroo hojjennu 6 square jechuun 36 irra under radical of 61 square jechuun immoo 61 dha. Plus kana jechuun 9 over 61 plus 16 over 61. Kana jechuun 9 16 25 dha. 25 36 61 dha. Walqixa 61 irra 61 walqixa tokkodha jechuudha. Kanaafuu hojiin keenya akka kanatti check godhan sirriidha ta'uusaa karaa kanaan tokko nuuf fiduu qabaa jechuudha.